Dandeessan deemtu. Miilli isaas hojjetu. Ishi dandeessan sochoota. Mee amma deemuu dandeessu nutti agarsiisi amma. Laalaa sabi. Kanuma qofa deemtu. Laalaa. Sabi sirriitti laalaam san nama deemu. Ilaalaa. Hamma ni deemu laalaa. Hamma ni fiigu immoo laaltu deeni. Har'a biqeen dubbatu ture. Hin dubbadhu takkaan dubbadhu. Gorora illee liqimsu gadi. Erguma dhuftee teessee maal ta'e? Eegana as dhufee seene harramni koona socho'e. Amma fiiddaa qoy. Manni yaalaa maal siin jedhe? Manni yaalaa guduufiidhaan aan jedhe. Guduufimmaa isheen? Gibira. Guutummaa naannoo keedhaa? Baasa ofirraa naannessi. Galagala akkas. Baasiki kaalsikee miila caammaa keessa. Isaan socho'uu dide. Kana jala laalaa kana. Isa kanaan kokkofaaye. Kokkofaaye dhume isa kana. Hafiigu. Saat kafaan. Saat. Baba. Hei barana baba. Sochoos miila kee. Kadis lamaan sa'u. Fiigam. Udara makanke. Jabara makanke. Udara makanke. Hoga chalesa. Hey. Oh yeah. Isabel can no mete, canta bende can no mete. Isochoto. Fincaan fasa garaa si geesse. Manumatti fincaa ture gagaleeti. Fincaa manatti fincaa mataa taphanna jala fincaa. Tasa sochoto. Ammoo mtunjiru. Mee utaali. Naannoo ture kun. Mormi kun naannoo takka. Keessatti gadi seenii Ammoo mtunjiru. hin socho'u ture. Wanta akkas socho'u. Maal sitti bee gaafa miila kee harkaa kanaan rukutu. Waan masaa wallaalee waan irraa ka'e malee waan mataa inni irraa diigame bakka. Waa sirraa shawaa bidda kana. Nama baqadhu isiiseeni. Nama baqadhu nama biraan ga'eeni.
Qoricha Bineensuma ta'e qaajoon. halluu kana. Qoricha halluuti. Isa abbaa fudhadhu sitti aarsanii ምናምን mataarra si amarsan naan jedhanii nan didee ammoo. Qoricha Yesuus. Maali mataa irratti nama aarsan? Fandishaa naamnaa kaanii mataarra si amarsanii. Fandishaa bunatti dhunna malee mataa irra dhunnaan dassan. Badaan jedhee. Harkis hin dacha'u. Hin dacha'u. Ammoo Amma waan hin barbaade gochuu hin danda'amu. maal hojjettan? Chaayinaan hojjedha. Chaayinaa keessa. Chaayinaan torbee tokko yoo manaa kennanii dafinoon dhuftu taanaan sin barbaannu naan jedhan. Dafinoo borii. Dafinoo borii. Ani immoo sanyiin qamaa jiraas taa'e. Amma bor ganama guutummaa masaa sa'a lama walakka lama tokkotti gaafa irraa kaatu hin jiru misir. Nanni kee guutuu. Amma iyyuu hin jiru malee. Kun nutti naan dacha'u. Kun mormii akkasuma jallate kanarraan faana yaa'ii mataa keessatti. Takkaa waan takka gochuu hin danda'u bakka socho'uu danda'a. Ammoo Amma waan barbaadeen gochuu hin danda'u. Gariin jedhu. Bishaan bo'aa dhuga bishaan. diilallaan dhugu. Diilallaan dhugu. Kun immoo firiijii jaalala. Bishaan isaanitti kennaan xiqqoo Mee hawaasaaf diilallaan sana laqa. sa'aatii muraasa sa'aatii lamaaf itti fura ammas xaxamii bichaa liqimsa. ውዬ አድራለሁ ከመንፈሱ ጋራ ተመችቶኛል መስጠት ሳወራ አይሰለቸኝም ከሰራ እኔ ተመችቶኛል ሆኗል ዘመኔ ተመችቶኛል እኔ ኢየሱስ አለ በቃ አለ ከጎኔ ተመችቶኛል እኔ Amma homtuu hin jiru takka. dura ho'aa malee nuddu amma yeroo nuddu maaltu si dhagaa? Bishaan amma yeroo ishii dhani naawoo ishee jechuu sodaadhu qoricha fudhadhaa bishaan bira kaa'imeen jedhaan yeroo hin dhoowwadhu ishiin qorra natti kenniti jedhee nan yaaddaa bakka. Sana booda siisteemii sana nan bishaan ho'aa sana dhuga bishaan ho'aadhaan qoricha iyyuu fudhadha malee. Bishaan ho'aa kana amma erga jalqabde. Malee bishaan qorraa ofitti mutu muuzii mataa isaa juusii hiriyoonni goobitanii kan fidan hin fayyadamu fuudhin irraa deemin jedhan. Tasuma magbii kan jedhamu. Ogeessatu ho'aa dhugisiin jedhamu maaliif? Namnis bishaan ho'aa dhuginaan jedhani ogeessi illee akkasuma waan qorraa irraa fagaadhu waan jedhu. Sana booda yoo. Amma hin jiru. Maqaan koo Tamasgeen Guutamaan jedhama. Kan dhufe godina Amboodhaa kan jiraatu Musuma magaalaa kana. Waaqayyo maal isiniif godhe maal dhugaa baatu? Okay, ana baay'ee na dhukkuba ture. Yeroo darbe baay'ee na dhukkubee dhanna koo kana na kukkutee ture. Dhanna akkanaatii hunda dabbasaa mataarraa kaasee amma miilla lukaatti ture kan inni na kukkutee ture. Baay'ee dhaabbachuu hin danda'u, ciisuu hin danda'u, taa'uu hin danda'u. Baay'ee na dhukkuba ture. Baay'ee dubbachuu hin danda'u, midhaan nyaachuu hin danda'u. Bishaan daffisee kana dhugaa ture. Innaa sana booda mana qorichaan deemeen ture. Mana qorichaa gaafa deemu guduufiidha naan jedhan. Guduufiidha naan jedhanii innaa nan galee gara manaa galee baay'ee na dhukkuba ture. Manaa gadi ba'uu dadhabe. Warri gibbii guyyaa muraasaaf gadi hin bayinii amma dhukkubni gusirraa badutti alatti gadi hin bayinii. Namatti hin bayinii dhukkubichi gaarii miti jedhanii guyyaa sadiif mana keessan ture. Osoo nama argin osoo maal hin jedhin mana keessan ture. Sana booda uumaa dhukkubni kun natti cimaa dhufe fuula kana na kukkuta ture. Anna hunda na kukkute bakka hamman ofii koo jibbutti hin gahe bakka. Sana booda qoricha kana na fudhadha uumaa qorichi kun uumaa naa gochuu didee ilma fudhadha furmaata naa laachuu didee. Sana booda kilinika gilliin deemee achi gaafa deemu maal gocha amma yoo nama fudhatu tursiiftee ati ofii kee hin barbaaddu kun inkoo si ajjeesutti jira bara naan jedhee namichatti dubbachuu hin danda'u ture. Dhukkuba koo kana dubbadhu bakka dandeetti dubbadhu gochaan itti agarsiisa afaan kee addaan bari naan jedhee afaan gaafa addaan baru dhukkubni kun inni halatti beeku keessatti deebi'ee gara keessatti deebi'ee jira. Dhukkubichi bakka baay'ee si miidhaa si ajjeesuuf jira jedhee marfee naa ajajee naannoo marfee torbaa naa ajajee ture marfee kana naa ajajee kiniinii naa kenne
Uma kinini kana numa fudhadha marfees deddeebi'ee fudhadha galgalaaf ganama. Marfee sana gaafa fudhadhu sa'aatii 2 qofaaf kaniin na fayyada. Sa'aatii 2 fayyaan ta'a. Sana booda baay'ee natti cima ture. Of hin beeku bakka waan godhu hin beeku waan naasa hin beeku. Danda'een dhaabadhu harkaan daandeen deema ture. Fincaanuma mana shinti beetii mukaan gadi hin ba'uun ture. Alatti gadi hin ba'uun maxxaaxabaattan fincaa manatti fincaan ture. Torbee tokkoof jechuudha. Sana booda akkuma tasaa yoonani alatti gadi ba'e warri gibbii ingirisu bakka. Bakka qaamni koo namatti hin tolu fuulli koo ciccite hin jiru bakka tasa. Ingirisu hoggaan argan hin fiigu bakka warri gibbii warri filafiitii koo jiran hin fiigu. Sana booda inuman taa'e kiniinii kana inuman fayyadama. Amma dubartiin tokko gibbiidhaa dhufte faandishaa mana ittaarsaa faandishaa mana akaatii burtukaana wantinaa mana bitaatoo qeexamaa mana afaatoo mataa isaarra marsaa faandishaa sanaa fi burtukaana sana mataa isaarra marsaati gadi naqaa jette dhufte. Fayyina ta'aa yeroo sana fayyina ta'aa moo qoricha dhabu maaliif jedha wantichi kan inni akkas ta'u? Dhukkubni kun dhukkuba karaa seexanaa dhufu waan ta'eef waan akkasii yoo ta'e mucaan kun hin fayya. Kan kanarraa dafee fayyuu hin danda'u dhukkubicharraa fayyuu hin danda'u jette dubartattiin. Dubartii nama guddoodha sana booda akkas naan jedhani hin barbaadu ani jedheen. Wanti mataan nama marsitaan wanti maal jedhamu aafu qeexamaa kanas hin barbaadu. Hannan dhoomree waan akkasii hin godhu jedhe sana booda kiniinii sana gaafa fudhadhu bishaan daffiseen kiniinii kanaa liqimsa. Bishaan qorraa tasuma liqimsuu hin danda'u. Bishaan qorraadhaan gannaan darbu ture qorichichi. Sana booda inuman taa'e uumaa baay'ee natti baase bakka. Guyyaa gaafa qidaamee halkan sirna ofii wallaalee guyyaa lamaaf minaan hin nyaanne ture. Guyyaa jimaataa qidaamee minaan afaan koo seena ture. Bakka bishaan daffiseen bishaan inni sana booda aximiitii akka hin miidhamneef akka ani hin duuneef yookaan akka waan hin taane isa daffisanii maankadhaan ilkaan jalaan akkasitti ol qabatee kan nagalchan ture. Bakka anoomaa waan tokko hin beeku nama hin beeku. Sana booda gaafa qidaamee halkan baay'ee natti cimee mana qorichaa halkan sa'aatii 7 mana qorichaa si geessina baajaajii si yaamnee jedhanii ani hin barbaadu yoo du'e namni malee hin barbaadu bakka kana booda mana qorichaa deemu lafti naaf haa bari'u charchii apoostii darajjeen deema achiin deema achitti fayyeen gala bakka hin jedhe sana booda halkan osoon ofii koo hin beekinan bule nama hin beeku maal hin beeku lafa kanan dhufe gaafa sanbataa ganamaa lafa kanan dhufe hin beeku akkaataan itti dhufe hin beeku waan hin beeku akka ta'e hin beeku bakka. Inni keessa bootti na deebi'ee mataa na gore akka nama raachuu na godhe bakka sirmu. Sana booda nan dhufee lafa kana na teechisanii na qabanii as na teechisanii as taa'ee takka garaan qabadhaa takka dugdaan qabadhaa takka lukaan qabadhaa waan na godhu hin beeku. Lafa kana intinaa lafa kanaa qabee tanan biyyee lafa kanaa qabee ofitti argan ture. Osuman taa'u wanti nagadhiisaa dhufe. Osuman taa'u nagadhiisaa dhufe. Kana booda asii apoostii darajjeen dhufanii in kadhatu turan baay'ee kadhatu turan. Osuma isaan kadhatanii bakka dura garan malee amiin jechuun danda'u ture. Afaan koo hiikee amiin hin jedhu amiin jechuun jalqabe. Intee bakka fayyaan jiran jedhe luka koo sochoosee ilaale luka sochoosuu tan ka'e. Luka isa tokkicha kana nan sochoosaa inni kun hin socho'u. Kun socho'ee kun na dide. Dhufan isaanii maal taate luka keessi dhukkubaanaan jedhan iddoo kanaan ta'an ture. Sana booda eenin jedhee ol ka'e jedhan. Ol ka'een deebi'ee taa'e ol ka'uu dadhabee taa'e akkasitti xarapheessaa qabee ol ka'uu deebi'ee taa'edhanii kana booda dhufanii kottu jedhan ka'edhan ka'uu dadhabee dhufanii bobaa na qabanii asirra ol baasanii asitti zayitii dibataa qaama koo kana qaama na ciccite kana hundatti godhanii bakka baay'ee qaamni koo ciccitaa ture akka amma ilaalamu miti akkasi bakka harki koo kun hin jiru fuulli koo hin jiru wanti takka hin jiru ture. Sana booda zayitii natti dibanii hijjechuu hin danda'u deemeedha. Nan fiige bakka nan fiige hoggasuma gaafa isaan dhanna koo kana tuqanii zayitii sana natti diban nan fiige waan hin godhin beeku akka tan itti ta'e beeku bishaan dura hin qambasne waan takka gochuu hin danda'u bishaan haayilaandii tokko jalatti kennanii bishaan haayilaandii sana hoggasuma fixe bakka akka tan fixe beeku. Sa'aatii sanaa kaasee dhukkuba kan jedhamu nagarre bakka waan takka. Isa kana godhe isa kana hojjete waaqayyoof ammallee waaqayyoof galata dhiyeessaa. Dabalaa ammallee waaqayyoon na galateeffadha saba waaqayyoon. Humni waaqayyoo lafa kana akka jiru waan hin beekuu fi
biyya sana lafa kana ani lafa kana yoo hongee nan fayya jedheeni kan dhufe lafa kana immoo yoo hongee hunduu homaa waan tokko xaaxaan qabuun jedheeni kan dhufe akkam fayyus immoo beekee dhufe bakka kanaaf nan fayye bakka naa kadhatamee nan fayye kan baajaajidhaan dhufe lafa deemee gale lafarra deemee gale bakka hin deemu jedhe. Asitti garuu bishaan ayilaandii tokko akkasitti fitte yeroo bishaan sana dhude maasisti dhaga'ame. Bakka waan mata ganna dhiise waan ganna dhiise wallaale bakka narraa ka'een fayyaadhuman ta'e inni qaamni korroo na nyaatee duddana kutee mataa nama waraanee garaa kana garaa bakka garaa akkasittiin hin qabee ta'a mormi koo akkana garagalu ture bakka akkasii gara na ofirra garagaree ilaalu sana booda nan socho'e dhalli hundi na hojjete bakka kana booda waan takka nan dhabe waan takka ofirraa nan dhabe bakka fayyaan ta'e isaati sana kaasee hin dubbadhuun ture. Yoo natti tole bichaadha qubaanuu kan itti agarsiisuu danda'u. Kan kanaan alaa nan ciisa wayinan ta'a hin dubbadhu bakka. Keessuma kootti dhiisa sana booda qubaani kan itti agarsiisu waan barbaada. Bishaan sun illee kanaadhaaf yoon barbaade akkasiin jedhaan gara maandajaa yookiin istoovitti qubaa koo qabe. Malee waan tokko dubbachuu hin danda'u ture. Afaan koo gargar hin ba'u bakka walla qabe. Koleen kee garanaa agarsiisu hin socho'u. Kun hin socho'u mormi kun socho'u ture. Garuu asumatti immoo xiqqoo ishee dubbachuu ameen jechuu socho'uu jalqabde. Socho'uun jalqabee waan bakka heeganaa kadhatamee booda wanta kanan dhabee siruma. Waaqayyoof galanni guddaa haa ta'u. Mee akka keessa walitti buusaa Waaqayyoof galata dhiyeessaa. Mana yaalaatti qarshii amma bitteetta. Mana yaalaa hospitaala Gillii sana birrii 2000 kashiin mana irraa fuudhanii bolokosiin barbaadda jennaan danda'ee ciisuu hin danda'u jedheeti. Bakka ciisuu hin danda'u. Na qabaan an deemaa jee nan deeme bakka akkasuma baay'aatti qabadheen deeme hospitaala xeenaa xaabiyaa deemeen ture achitti illee naannoo 300 wayin kaffale birrii akka kanaatti kan kaffale. Asitti immoo birrii meeqa kaffalte fayyite? Hoomaan kaffalle wanta kan kaffalle tolan fayye natsaadha kana ni fayye. Harka keessa walitti buusaa isa tola nama fayyisu Yesuus Kiristoos. Haalelluuyaa. Dubartiin tokko akkas naan jette gaafa nan asii fayyee lafuman deemee galee gaafa gibbii seenu inte tamasgeen noon ta'e achi dubartattiin gara warra kaabaa kana tamasgeen noon ta'e inte mindin noon ta'e adaan ku tokko yeete deene odaan ku stee yaa yeedaan ku boota usadin inte min ono kaza ani fayyeera bakka fayyinni naa ta'eera singeessa bakka na ofiidha itti fayyee kana singeessa in fayyitan jedheeni sana booda dubartattiin har'a deessee jirti nageessa jettee turte osuma nageessa jettee intini jettu deessee ciisaa jirti amma baasa. Waaqayyoof galanni guddaa haa ta'u. Akka keessa walitti buusaa Waaqayyoof galata dhiyeessaa.